Adaadaa kiti? Ibu kottu barikaye. Waya Adaadaa di sini. Mani. Mani masat. Tayo jira olkottu. Adaadaa kota koti jira. Ilaali namoota. Ilaali mee uffata kana filaddeem. Maal filaddee deemu koti kana uffadhee deemu laata deessisa agarsiisu fedhee. Surree kana filaddee deemu immoo yaade beektaa. Maal itti daddabaltu ati? Kan itti daddabaliiti? Itti daddabali hunda isaa baatadhu deemi. Maali guyyaa lama caalaan bulu maaliin godha dhiisi kun ikkoonatti baay'ee taate. Guyyaa lamatti maatii dubbista moo nama tokko dubbiste deebita maalitoo namni fira guddaa qabu akkamitti? Maal naa godha dhiisi maali kunoo sanattiiti surreen kun nagaa. Lakki akka gootu fidi akka gootu maatiis guyyaa lama duwwaan ture maali? Maal kana hundumaa maalitti torban sadii yoo taa'e torban sadii taa'e maali? Guyyaa lama gidduutti maatii dubbista moo fira dubbista torban sadii taa'e dhugaa ansitti naaru. Qobaa kee taata kaayee. Rakkoo tokko hin qabu dhuguma. Rakkoo tokko hin qabu torban sadii fa'aa ture. Wayyattee? Kanammoo kaadduuti. Maali torban sadii torban lama turtee fira dubbistee achi dubbistee anaafis naa dubbisteetu. Dhufta malee maal akkatee ammumatti amma kamitti dhuftati? Garuu sadii sadee ammoo natti hin tolu kaayee. Dhugaa rakkoo tokko hin qabu maali? Wayyattee? Si naa jiraadhu. Laa maali tapheettaani? Hundumaa naa dubbistee. Adaadaa mana kana seeraan eegyanis baay'een turu. Dafee mandee biyaati. Baay'ee turu masaa hin barbaanne. Yoo dhufte rakkoo hin qabu. Yoo tutturte gaarii deemee dubbisa hunduma isaanii iyyuu jedha Adaadaan mana kana seeraan eegyaati. Ani mana kana gabbaanaan badaa dhimma manichaas hin qabaattu. Torban sadii isa ta'u torban lama isa ta'u ati yoo turte maatittis nagaanaa himte nagaadha hundumtuu nagaadha. Hundumaa jedheeti achi ture. Maal guyyaa lama booddee siyyuu dhufta malee maa jechuudha? Naannoo kana Siyyuu dhufta dhufuu qabda. Namni akka keenyaa yaadu kanaa kennu sa'aatii fi baay'ee gammada. Dhugaa rakkoo hin qabu. Jedhi baqqaamee waan hundumaafuu. Adaadaa mana kana immoo. Bilbili. Maatii hundumatti immoo nagaan ho'i. Nagaan si wajjin haa ta'u. Hello, Bonnie. Hello. Nagaa dhabdi? Nagaa isaa galata. Dhugaa anillee utuun hin rafin hin bule dhugaa. Waa'ee macidhaa keetii sana akkamitti qophoofnee akkamitti akka taanu sana mari'achuudhumaa fanarra kaaffeetti si baro kaaffeettuma deengadaatan si barbaade. Mana moo? Manni tolaari manni moo namatti hin tolu kaayii. Manen sana enggak ada bites diragaru tolu entah tere mana te yo te manen uftuma tole samo Oromo uftu utuma manitu buke gaiti ruruguti boniko uga sinjalat najra boniko ishi ruga
harka qorraan salphaadha. Naa jiraadhu. Akam. Ya, nor. Ya. Bas. Ergani si bilbile si asadi mo si afur as nufte. Male baye nama jaiba. Baye nama tora. Buno mannachi. Me hantu kurram. Baay'ee siyaadi ammas siyaadi guuttee jedha tariifadhe mana musuma dhuumee dhufe ilaa namatti. Anoo asiin jedhee baay'ee sammuu kootti yaadee waa'ee cidha keessanas isa abjuudhaan hin argamu. Waa'ee cidha keessanas waa'ee maalii kanatti yaadne. Adaadaa keessi gabaruun dhufeerra. Adaadaan immoo baatetti mana jirattu baatetti guyyaa biraa barta rakkoo hin qabu. Isheen hamtuudha. Kana mau enggak ada dioriti dabale, akas enggak ada dioriti dabale. Nor. Mani keessa baay'ee bareedanii jaalatamuu bitanii. Maal enggak tu mantu. Kana ada ra gurbaan dirri gadhiise bolesse. Sitti meera. Akkuma carraan immoo kana ilaalladeen kana bite. Nor. Ada jaaramee ba'e. Si akkam irra jiruun. Jiruun gaariidha. Akkasi gaa kunoo. Itti toleera mana kee dhufuu kootti immoo adaadaa kee baruun dhufe garuu. Adaadaan maal isaan maarasii godhu indeem damma sheenar. Bakka yeroo biraa wal barsiista. Dhugaa. Maani adaadaan keessa deemtire? Iseen manan teessu aftuu wayiidha beektaa? Aftuu wayii gatii taateefi isheen manan teessu amma gaa firan dubbisatti akka deemte. Amma mogorsa deemti aftuu wayiidha dubbii barbaachisaa. Kanaadha malee waa'ee cidhaa immoo maali gaasitti meeratti hin kaasin. Isaan nama silkii fuudhee yoo naasee galgala akka taasifamu qabu. Adaadaan asitti na qabdeena. Akkuma godhachuudha. Maanni immoo umurii kanaan. Umurii maal ta'e mataa manarraa dhume malee rakkoo maalti. Dhugaa. Isi dhuguma. Ani maal ribata qorrannee waa'ee makeetu yaadu akkas na dura deemta akkas yeroon akkas ilaalu kaino bukkeedhaa jira dhugaa isatti kan nama dhufte dhugaa. Si wanta qote baay'ee sammuu kee kan sitti tolu ani isa Kanaadaa sanatti bilbileera. Akkaataatti Dubaayiidhaa kaanee immoo Niw Yoorkitti bashannanullee birrii guddaa qaban achitti mana nagadaas baneera waan tokko rakkoo hin qabaatinatti. Cidha akka amma funyaan keetti. Waan tokko immoo yaaddoo keessan galinati. Waa'ee adaadaa kee maalu qayyoo yoo dhufuu danda'a laata isaati kan. Waaqayyo qoy baneen deebi'a. Ture. Maali ati moo akkuma damma baateni mucaan tokko
Abbaa keenya tu godhatee jira kanaan dura. Abbaa keenya tu godhatee iddoo biraa turte natti fakkaata. Nuyyuu waliin beeku. Kunoo dhuftee mana keessaa taa'aa jirti. Ani immoo bilbilee sitti muufii fagoo mucaa tokko kottu walatti barsiisa. Ani iyyuu amma nuyi abbaan keenya tokko naan jettee naani fidee mana iyyaafattee dhufte mana. Gaariitti beektaree jedhee. Kulkulleeffattee taa'ee garuu mee mucaa kanaa. Maali kunoo maal qulqulleessina ree ganaama wajjin qulqulleessina akkasuma wajjin qulqulleessina tani malee mucaan abbaan keenya oguma gaafa jedhamu gaafa lakkaa'u maqaan abbaa keenya walirra bu'e. Kana abbaa keessaniiti akka jedhaniitu asiin na fidanii naan jetteetu. Dubbatanii beeku yabbeen kee waan kana. Amma ani maalan beekaa namatu fide immoo mana kana gaafa laalu namatti agarsiise. Malee meeta atis mee qoradhu mee kottuu zammaa wajjin. Adaadaa keeti? Kottuu barikaa waa'ee adaadaa dhiisiti. Ishee kana amma maal jedhee asuma caalaan manatti agarsiisee deema. Eshi tole. Manatti agarsiisee. Mana abbaa keetitti obboleessi kee jira abbaan keenya tokko gamatti fuudhee jira jedhee itti agarsiisee loraa kataa teenyee maasomna dubbisee taa'ee dubbis. Taa'ee keessaatu waa'een boba'aa dabalee. Wayii konkolaataa dhiisin mucaa makanaa jiwwan na barsiisuuf iyyuu na fide fakkaata rabbuun. Anuu simbaroo nu feeme. Miti manni keessan saree. Manni keenya illee asuma dhiyoodha. Abbaan keessanii. Maanni masaat. Lakkii isaa ganamatu nyaataan taane nyaadde fakkaata. Meerkat asumatti meerkat buufire. Ganama nyaata nyaadda. Durumaas dhukkuba. Bakkeera nyaadda isaan deemnaan. Isaan deemnaani bakkeera nyaadda isaan deemnaan. Hooma kana. Maal jettu Adaadaa. Gaayilan dhaabbanni Maal ta'ee? Maalan beekan kan.